Fakkeenya mataa isii akkana hijaaba ofirraa lafa kaa'uun dhoorkaadha jechuudha. Dhoorkaa miti jechuudha. Dubartoota biraa hunda keessatti biratti mul'achuu ni dandeessi. Dubartoota biraa hunda biratti mul'achuu ni dandeessi. Dhalaalee akka isii mu'minaata muslimaa hogguu taate jechuudha. Dhalaalee Rabbitti amante, dhalaalee immoo qaalii Rabbii jala butamte hogguu taate firraa lafa kaa'uu ni dandeessi jechuudha. Dhala akkasii biratti. Dhalaan akkasiitu yoo kaafira taate yoo dhaaba. Dhalaan akkasii yoo kaafira taate kaafira biratti firraa lafa kaa'uu hin qabdu. Sattarachuma qabdi jechuudha. Dubartii mu'minaa qofa baana. Dubartii mu'minaa muslimaa biratti baanaa jechuudha. Amma dubartiin kaafiraa tun isiin silaa'uu dhala akkasiiti maaf Rabbi silaa irraa dhoorke? Shayxaanummaa kufrummaa waan qabduuf qalbiin isaanii badduu waan taateef jecha karaa badiitti isaan kana harkifti, oo nama birootiif odeessiti, qaama isaanii kana nama birootii odeessiti. Badii irraa sodaatamaa dachii Rabbii tana bada, dachii Rabbiin tolche tanaatu badaa jechuu, walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa jee Rabbiin dachii tana tolchee jira, heeraa fi seera hundaa'uu lafa kaayee jira. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وحرم أشياء وحد حدودا وحرم أشياء وهنده دانغاتي قد جرا دانغا برا دبر أوتتي أرقم يجو. Egaa munaafiqni adda addaa daangaa dabree isaan kana miidhaa gaggeessuu fi kana kanaatu argamaa jechuudha. Sababa isaan odeessuudhaatiin kanaafuu gartee isaan hisdii fi hiqdii sitti yaadanii jechuudha. Dhalaaleen gartee kaafirtootaa kun dhalaalee musliimaa tana irratti jechuudha. Waa hedduu keessa jira sirriin ta'amma gartee haasawamteen dhumnee jan. Kanaaf Rabbiin jalla wa'alaa irraa dhoorkee jechuudha. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.